Ashama, harka fone, kabajam totafida waktor dosa push media ni tu. Kukun kopi ada Kenya ti. Kopi ada Kenya rakyat seti. Ajaja orang nabi semua Romo Zoni diha mengakap suisani jal meru dari baju dan mungkin beka meniti. Maka dari suisani kumsa dari baju bisnes tidak akan jeru. Hangga tumura sagan tak ingat ti nufa naturan afirna Kenya sini jeca imota yero amma kan nabi ya kesetiri majran akasumas halawali galasuci orang nabi semua Romo Zoni dita. Walaupun agaknya gafi wan bela kasnifi yero bela koran ni wajin melayan ni tidak akan jero. Hangga tu mereka segera ingat ti amma sirah dewi nufar aturan sininya dah gema gafi dewi disyesa. Ashama akam jirtu ajaja warana bilisumma oromo zoni lita jal marro deriba ga yero turti jeota murasa boda walati debineti da jirra baganegan debitani akam jirtu aye atis baganega ta te sagale ke ga goni si garuma anille naga atis bagafaya ta te naguma akamati jirra Tole galatoma ajaja warana bilisuma oromo zoni diha ga me gafi ko kalatti wangara garati ni ga har gafi kenya kan gafan warana bilisuma oromo ti wal kapsisine kasumas hala yerobe yettin amma kesa jirtu raida kan bari simfana ko du barbanne waluma galatti jia sadio kin afur durai simfana gafi debin go deratti filannon du fajira filanno kanalatti jannon kesa mali jede gafi singafat defi filannoon hinjiru filannoon hinjira staanaan immoo nuti waan nu baasu qabannee jirra waan jedhu tokko lafa keessaniitidha kan turtani dhimma kana namoonni amma kaasaniit akka raagduutti haasa'aatidha kan jiru akkuma isin jettan filannoon kun amma dhaabbateetidha kan jiru sababa koronaatiin jedhameetidha kan darbee jiru mee amma sababa filannoon darbaa jiru kanaaf biyyattiin gaagaama guddaa keessa galaa jirti Akka waraana bilisummaa Oromootti qophii akkam qabdu gaagaama dhufaa jiru kana Oromoo fi Oromiyaa irraa baraaruudhaaf isin? Filannoon kun akka inni adeemsifamuun kijiba ta'e filannoon akka hin jiraanne kaleessumayyuu koronaan kabaka ta'e har'a malee akka inni hin jiraanne kaleessumayyuu sitti hime dubbatteera. Koronaan filannoon asii as deemaa jiru kun akka hin jirre Lafa sii kaa'e sana qabata ta'eetu gadi bahe malee dhukkubni kun filannoo kana as butuu achi butuu keessatti gahee tokko iyyuu hin qabu. Filannoon hin jiru kan hin jedhe osoo dhukkubni kun hin dhufu hin jira. Dhukkubni kun qabata ta'e filannoon achi butame as butameen sun ennaa odeeffamu nama gariitti raajii ta'uu danda'a. Filannoon akka hin jirre kanaan dura iyyuu beekna waan ta'ee fi edda koronaa yookaan dhukkubni COVID-19 dhufee achi siqe jedhamee nama yaaddessu fakkaatu kanaa ni jiru qophii isaa goone. Qophii addaa erga dhukkubni kun dhufee oofishaalii filannoon amma gaggeeffamu achi siqeera jedhamee qophii addaa goone hin qabne. Kanaafi wanni Oromoon hundi hubatuu qabu. Kallattii hundumaa irratti Oromoon Oromiyaan handhuura biyya impaayera Itoophiyaa taatee jirtu rakkoo guddaatu ishee mudachuuf jira. Kaadammoo har'a nuti ka'itti yaadne qophii filannoo Oromoof Oromiyaa dandamachiisuuf taasisa kan turre. Inni kun yeroo dheeraati ijaarsi impaayera Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa ture Oromoon dabuu guddaa keessa ture kajechaa ture kanaaf yoo ilaaltee sabaaf sablammoota Itoophiyaa keessa jiran akkasumas naannolee impaayera Itoophiyaa ijaaran hundumaa yoo ilaaltee akka isaanii mijatu saba isaanii dandamachiisu akkaataa danda'anitti humna poolisii milishaa tikaa akkasumas dinagdee ittiin balaa itti dhufu daraaruu danda'an ijaarsa bulchiinsa garaagaraa yeroo balaa isaan mudatu isaan dandamachiisuu danda'uutu qabu. Naannoleen kunneen yeroo hedduu yoo argite mootummaa federaalaa jedhamee jiru jalatti akka waan biyya adda addaa ta'anitti qophii gara
nyaataa sufanii yeroo Oromiyaa weeraraa turan hidha qabdaa gabaasa turteeffata ta'uu danda'a yookaan gabaasa miidiyaalee adda addaa irraa dhagahaa turteeffata. Ilmaan Oromoo koppii gochuu kanarraa dandamachuu caalaa hidhannoo wal hiikkachiisuu fi walitti duulii irratti yeroo isaanii yeroo bitan argaa turre. Amma humni adda addaa gama Afaarii yoo ilaalte, gama Tigraayii yoo ilaalte, gama Amaaraa yoo ilaalte, gama Sumaalee yoo ilaalte, gama Beenishaangulii yoo ilaalte, leenjii waraanaa akka biyya of danda'anii biyya bilisa ta'anii ollaa Itoophiyaa Oromiyaa keessa jiran tokkotti yeroo waa hojjetan argina. Mootummoonni naannoolee irra jiran kun sochii adda addaa uummanni isaanii gara duula Oromootti taasisu yeroo deeggaranii fi irra jiran argina. Mootummoonni naannoo kanaa taatee akkasii yeroo raawwatanii fi balaan akkasii Oromoo irratti yeroo argamamu Oromoon taa'ee boo'uu yatuwaatuu fi mootummaa hin qabnetti mootummaa kiyya jedhee iyyachuurraa kahate namatti darbeenii fi nama isatti darbeellee ofitti isuu hin danda'u. Waraanni bilisummaa Oromoo sochiin bilisummaa Oromoo taasisu caalaayyuu Oromoon akka sabaattu rakkoo seenuurraati. Qaamoleen garaagaraa Oromoo hiikkachiisuu fi cabsuu keessatti yeroo tattaaffii taasisan kanarraa ooluuf illee yoo bilisummaan sabaa hafellee yoo birmadummaan Oromoo Oromiyaa hafellee Oromiyaa akka sabaatti akka eenyummaa namummaa jireenya nama ta'ee jiraachuu qabaatuu haa jiraatuuf jecha hafee jechuu kanarraa qabuu guddaan sun kanaaf dhufa. Kaleessa yeroo warraaqsa dhiiga ilmaan Oromoo qixxuu hedduu itti dhangalaasuun abbootiin irree bara dhufaa dardaa hin taane irra Itoophiyaa keessumattuu immoo saba bal'aa daangaa bal'aa Oromoo dhaqsanii qabataa turan keessatti baay'ee badiinsa hedduu Oromoon jala ture keessaa wal baasuuf warraaqsi deemsifamaa ture galma gaseera jiree jedhametu ture. Warraaqsi sun akka galma hin geenye warraaqsi sun dhiibbaa hedduu dhangalaaseetu bu'aa nama tokkoo yookaan nama lamaa qofaa qabachiisee akka darbe dhuma osoo hin argatiin akka doome guddatte waraanni bilisummaa Oromoo achirratti akka jaarmeeyyaatti ammoo hojjennaa qabate. Yeroo sanatti irra guddaa duula baay'ee kan nutti taasisee diina caalaa firaa ka fakkaatu burjaajii saba keessatti ka'uume akkasumas immoo saba burjaajii sanaanii akka galaanaa kallattii hin taanerra dhangala'ee akka waan farraa jijjiirama sanaa taanetti gufuu qabsoo taanetti bu'aa injifannoo silaa kibibaa sanaa ittiin goyyoomfamuu Oromoon ittiin sossobamuu sana akka waan biyya dhaabbanneetti Oromoon mataansaa hedduun itti duulee jiru. Kana hundumaa kan ilaalaa turre garuu koppiin ittiin Oromoo cabsuu Oromoof iyyuu hin galle Oromoon ofuma isaayyuu akka hoolaa rakoo qalmaaf qopheessitee ofumaanii billaa harkatti qabatte fakkaateetti qalamee qophii irra jiraachuu arguutiin tilmaama hooyi hooyii yookaan ittisa har'aa qofaa osoo hin taane hegereen Oromiyaa garamitti deema qophiini waggoota hedduu fi duulli Oromoo ittiin cabsuu fi qopheeffamee fi yeroo dheeraa keessa waggoota 20-30 booddee Oromoon garamitti deema jedhamitti deemamaa ture. Kana tilmaama keessa galchuun waraanni bilisummaa Oromoo jiraachuun isaatu hegeree Oromiyaaf waan barbaachisuu fi soogidda lafaa ta'ee akka barbaadan waan beelluu fi duula kana hundumaa gadi jennee dabarsinee kana dandamanne qophii Oromoo oolchuu fi Oromoo fi Oromiyaaf wabeen jiraachuu akka qabu murteessuu irraati hin jiraanne waan ta'ee fi wanti filmaanni har'a fuuldura siike duuba siike waggaa ture biyyi akkaataan itti bilti rakkoo qabaa seerri jijjiiramuuf jira itti kennamuuf jira faallaa maanaafa jedhamoo inni kun miirii taatee dhalli keetumaa dhala jennuti qophii keessa turame waan ta'eef murraaji. Kanaaf Oromoo fi waraanni bilisummaa Oromoo yoomiyyuu ni jira. Balaan Oromootti aggaammatu kamuufu qulqullina barbaachisuu fi dandeettii barbaachisu hundaan qolachuu Oromoo immoo kana keessa ceesisuuf qophiitti jira. Kanaa jechuu wanti jiru Oromoo isa kanatti baqabaachuu fi
Tole galatomi ajaja warana bilisuma oromo zoni diha jal marro driba me kanuman welcome si se guys na korana bilisuma oromo copy kabdani fi akasumast intale kabdani lafanu kesani ti da kanjirtani oromon malgodu qaba fulbana sodduma boda biyettin etiopia jedam tukuni motumman she hinjuru okinimo partile mormitu biyekesa jirani fi motumman sorqita ango qaban jirani ti da kan burjajin kaajuru yero kanatti Uguma agama seerati ni sogula lame wanu makas jada muda kan lafa ka amejuru seera Ethiopia ukinimo seera biyettin timbulajir tukane chuda. Oromon akkamit of kopesu kaba fulbana sodduma boda warani bilisuma oromo abdi akkala erga kenne fi boda. Oromon akkamit takko of kopesu amtu fi sini. Wani atina hudachu kabdu Ethiopia kesat akademisis kada oromo berarti motuman umatan tidak umatan kada hijir diraju bintana sedema bodde dan motuman diraju sentane har ayu motuman umman tidak dapat kada kada hijir dan kada yang itu dilalu kada motuman anggo dan kinasiata umman ikhikemu jalate yero terbade anggo kemesi yero ta uti bidetmo angora buse na nadira itakajadi ni dendum bakkabita Ethiopia ke sakin turre yan kabuma rajetu motumman turre sinimmo jidira na sila motumman umma ta bakkabu injiru ante ti motumma umma ta bakkabu ni bakkabu fattu kanna jikani kapso gadde sane ti turre kapso gadde sane sini motumma umma ta bakkabu bune sane jidiru mirka hoda sada jennan jarani motumma ummata bakka hinbune dura caala ammo ka qabso ummata sanayyu hatetu aango barcuma siyaasa irra jira kanaaf motummaani ummata bakka jennu ummata filame ummataan filame Ethiopia keessan jiraaji addaa odeessu nurran jiraaji of goyyen suusun kanaati fulbaana soddomaa booddeefi wanti adda ta'u Ethiopia keessatti hin jiraatu namni isa kana akka motumma ofiif ango kennu fi ni dande sa turra kenta
amma wanni Itoophiyaa keessa jiru garuu waan akkasii miti waan ta'eefi ilaa mootummaan kun mootummaati akkan taanillee kabeetti waan seeratti bu'u seera hiikuu seera jijjiiruu seera maal gochuu ka jedhu balaa kanaan dahatee aangu abbaa irrummaasaa gara fuulduraatti gaddaabee jabeeffachuuf tattaafatu argita. Kanaaf iyyuu karaan nagaan hin fidre mootummaan nagaan filamee aangoo irra jiru hin fidre waan ta'eef uummanni ka jiru qabsootti kan eessatti ture deemee dhufeeffatta har'a ga'e boorimmoo eessallee qabeen hojjetataa jiru qofaa itti fufu. Waan kana jijjiiru kanaan alatti fuuldaanni soddomaa booddee akka waan mootummaa qabdu walitti mootummaan immoo guyyaansaa yoo dhimmate maal goona jettee mari'attu walii tokko miti kan nuti itti jiru. Tole galatooma ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii Lixaaga mee gaafii naannoo isin irra sochootin ittan isin deebisa walumaa galatti gaa jechaa amma jechitan keessatti mootummaa dhumtuyyuu ammumaa mootummaan seeraan ummataan bakka bu'ee filatame hin jiru yaada jedhu jala sararitanii kaastani achirratti xiinxala bal'aa kennitanii mee naannoo isin sochootan ittiin isin deebisa ajjechaa fi hidhaan ammas naannoo sanatti hammaatatiidha kan jiru. Mootummaan waraana naannoo sana hidhatee socho'utu kan raawwataa jedha. Kallattii garaagaraatiin immoo uummanni nuti gabaasaatis kan jiru kallattii garaagaraatiin uummatas immoo dubbisnee kan haasa'aa jirru uummanni kan nurratti raawwachaa jiru mootummaadha jedha. Isin maal quba qabdu waan naannoo sanatti raawwatu ajjeechawwan naannoo sanatti ta'anii maal quba qabdu maal nuun jettu? Naannoo waraanni bilisummaa Oromoo keessa socho'u hundaatti uummanni jiru waraana waliinii wanti inni hojjetaa jiru tokko qaama kee deebiteen ajjeestu qooda qabsoo keessaa nama qabu wal beektu waliin haddaa kan amataa jiraattudha. Nama akkasii waliinuu karaa qabattee jirtu galii itti deemtu tokkitti irraa hiriira tokko irra daandii tokko irra jirtu wanti ajjeestuuf hin jiru qaama keetii jechuu. Kallattii hundumaa irratti uummanni Oromoo naannoo sochiin oboo jiru irra jiraatu hundumti isaanii qooda mataasaa gumaachaa jirudha qaba. Bira hidhatee socho'u irraa kaasee waan amma kana kana jechuu illee baay'uu waan gumaachaa jirutu jira jechuu. Inni kun hundumti isaayyuu galii barbaadu mana itti xiyyaafatee adeemaa jiru hiriira tokkorra kaayyoo tokkittii fi waliin adeemaa jira. Gariin bosona keessaa socho'u, gariin nambara keessaa socho'u, baadiyyaa irraa gariin magaala keessaa socho'u, iddoo barbaadu haa jiraatu iyyuu malee gumaachi inni qabsoof taasisaa jiru hundumti isaayyuu qabsoo sana dhibbaan dhibbatti galmaan gahuu fi qoonni hanga dhiirii keessaa illee taatu tokkittii yoo keessaa hafte dhibba ta'ee milkaa'eera hin jedhamu. Kanaafi nuti wal beekna qaama tokkitta qaama kee tokkitta harki bitaa yookaan harki mirgaa harka isa bitaa ofirraa hin muru harki tokko harka tokko ofirraa muru qaamni nama tokkitta. Ajjeechaan akkasii kan inni asitti adeemaa jiru qabsaahaan bilisummaa fi sabni bilisummaa barbaadu ilmaan isaa keessaa bahanii gaggeessaa bilan sanatu walfaana walfinee adeemutti jira. Waa walfaana walfinee adeemutti jiru kun immoo qaxawwee hidhatee mootummaan ol isaa ta'u ilmaan isaa irra keessa jira uummatitti jiraachisaa jiru ija diinaa biratti tokkuma. Isa kanaaf isa qawwee qabatee jiru caala ammoo ajjeesuuf kan mijatu ka dandeetti xaani jennaan kan jedhu Oromoon mammaatu sana diinni uummata harka duwwaa waraana kana jiraachisuu fi waraana kana waliin qabsoo gaggeessaa jiru ajjeesuutu irra isaaf mijatu. Hojii dadeessummaatu jechuun kanaaf ajjeechaa akkasiitu raawwatamaa jira irraa kaasee waraanni bilisummaa Oromoo obboleessa kiyya haadha isaa fi abbaa isaa obboleettii isaa ilmaan maatii firoottan isaa keessatti qabsoo gaggeessaa jiru kana deebisee hin ajjeesu. Warra kan ajjeessa taanaan immoo qonna wayii irra hin jirre daldala wayii dhuunfaa jireenya dhuunfaatti hin tolfamu gaggeessaa hin jirre wanni nuti diina jirruu fi uummata kanaa fi uummata kana ajjeessee wanni ati bila sabaastu hin jiru. Ajjeettaan akkasii kan inni deemaa jiru ajjeettaan ammoo keessumatti immoo namoota baay'ee hawaasa keessatti jaallatamoo kabajamoo fi beekamoo ta'an irratti xiyyaafatu uummaticha ajjeetta diisi xiyyaafatee adeema. Ajjeettaan garuu yoomiyyuu taanaan uummata guutuun deemu bareeda hedduu darbuu irraa yoo barachuu dadhaban illee uummata lolanii hin jirachuun hin danda'amu. Ni obsaa, ni beelaa, ni dheebotaa, ni hidhamaa, ni geeffamaa yeroo dheeraa gara namarraa taate uummanni hin jibatamu hin danda'u. Uummanni dhimma hin jibata. Kanaaf ajjeettaan naannoo kanatti adeemaa jiru akkuma maatiin namoonni irraa du'an miidiyaa garaagaraa
Tole galatoma ajaja waraana bilisummaa oromoo zoonii dhihaa jaalmarroo dirribaa mee gaafii tokkottiin sinii darba gaafiin kuni tarii yeroo darbe sin gaafachaatiin ture yeroo darbetti kan sin bira dhufaa ture waraana kan sinirratti banaa ture raayyaa ittisa biyyaadha raayyaa ittisa biyyaa immoo guutummaa biyyatti keessaa ilmaan sabaaf sablammootaa walitti yaa'aniidha yeroo ammaa kanatti ji'oota muraasa as jechuu kootii naannoo sinirra sochoosanitti kan ergamaa jiran ijoollee humna addaa jedhamanii ijoollee dhuma oromoo leenji'anii gara mootummaatiin isinitti ergamaniidha. Ijoolleen kun immoo leenjii gahaa akka hin qabne kana dura isinis dubbachaa jira kan turtani. Ijoolleen kun gaafa isin bira dhufanii mootummaadhaaf loluu dhufanii achitti ajjeefamanii mootummaan as deebee ajandaa birootidha uummata gidduutti kan ittiin dalagachaa jiru jechuun waraana uummata oromootiif hin qabsaa jedhetu ijoollee keessan nuti nageenyaaf bobbaasni ajjeesaa jira jedheetidha kan haasaa haasa'u kallattii garaagaraatiin. Ijoollee humna addaa poolisii oromiyaa yookiin immoo humna addaa oromiyaa jedhamanii gama isinitti duulan kana yookiin immoo gama keessan ergaman kanaaf dhaamsa maal qabdu? Uummata oromootiifis burjaajii mootummaan uumaa jiru kana akka ifa ta'uuf maal dhaamtu? Wanti hubachuu qabdu tokko humni addaa kun baay'inaan haa leenjifamuyyuu malee fakkeessiif leenjifame. Humni addaa kun ummaan oromootu nagaa oromiyaa fi saba oromoo tiksuu fi leenjifamee poolisii nagaa oromoo tiksitudha jedhamee tiniin miidiyaa irratti lallabame malee hajijjiirame huccuu qofa. Namoonni akkasitti leenjifamanii baay'een isaanii ramaddii fudhatanii gara kana hin dhufne. Waraana durii raayyaa ittisa biyyaa jedhamitti huccuu miyyuu haayilii oromiyaa yookaan immoo humna addaa oromiyaa jedhamu itti dhuftisanii tiniin waraana kanatti socho'aa jira. Fakkeessii fi akkasumas immoo naannoo sanarratti nagaa kan eegsisanii humna addaa oromiyaa nagaa oromoo eegan mootummaan oromiyaa ni hinjisetu amma naannoo sanatti nagaa kabachiisaa jira. Biyyoon qabamee ololarraa tolfatutu adeemaa jira. Humni suni xiqqaa kan naannoo keenyatti ramadame suniyyuu loluu hin danda'u garatti qawwee qabatan illee beeku baay'inaan immoo ni bira dhabdu. Osoo sochii jalqabanii gara keenya dhufuun hin jalqabine kan daandii irratti quunnamuu hin jalqabnee fi gara keenyatti fuudhuu jalqabne akka hojii hojjennu qulqulluu lafarratti waan jijjiirama sababiif qofaa hojjenna malee olola siyaasaa qofaaf hin oolfannee fi callisne malee namooti kun hedduun isaanii ni bira jiru. Sababiin isaan immoo akkuma deemanii nutti dhufuu jalqaban irri guddaan isaanii ijoollee oromoo kaleessa fincila keessatti hirmaannaa gochaa turte qarshoorra turte achitti ergamtee leenji'aa turtedha. Baay'inaan warri kun dacha'anii meeshaa isaanii waliin ni bira jiru. Garii gariin garuu ramaddii argatanii meeshaan itti kennamee fi karaa bahan eeggataadha jiru. Horis carraan sun gaafa argame ni bira dhabdu.
Angkana itu baru mahu mengkuni oleh biasa rakyat terjun kau faham jumlah perikana raja itu kebijakan itu cuci diri jadi itu macam jara nama suci robot adop dasi itu mengkutip dari arka kematami nubrat menji serna waran man yang buta tu non buta tu kembali menji suci raja nama kemerdekaan Wanita dari mahu hidupinan, mahu istimakamani kadang-kadang lebih jelas diri, lebih orang mahu kembali. Istimakamani, kadang-kadang istimakamana mahu nanya nanya orang ini, kumpulan polis nanya jelas itu jadi negara eksis dan dofi. Wajar ada mahu cuma kadang-kadang kita kacau nanti, agak hobi hobi kan, cara hobi umat. Jika ni tu dapat bumi gowong kembali tu ni, yang berapa berapa tu ini. Awe sesuatu kasih, kami contohnya dengan ini kita faham sesuatu kasih. Agar kita dapat awe ini mungkin nyogat hitam itu bahani operat itu kasih di dalam benda itu bersifat ini jadi itu ini mungkin sesuatu yang kita tidak mampu untuk dapat kita katakan menjadikan sesuatu itu jira. Umi bila lagi bukan seperti namun jero apa nanti berarti kan apa elemen hidupan di sana elemen ini. Sabab-sabab lembut Eropa ke, sabab dari kumna ada polisi Eropa yang menjadi negara-negara tujuh ini. Oleh misiasa media rakyat ini mungkin lakukan rakyat pada zaman media ini baca oleh rakyat itu. Jadi atas itu dengan jualan di belakang Eropa mahu tumbuhkan awal ini. Walau mana ini hujung tak perlu jutaan pendanaan dengan ini hebat. Yang menjadi ada di dalam asli korban tersebut itu. Jaraja pelajar-lajati media mungkin macam itu terpisah oleh lajar tapi itu agak awam. Tapi itu berapa kata yang berat berat dari Amerika. Karena rakyatnya untuk asyik ada majlis orang-orang cerita atas ini. Kerana kami tidak lagi akan ambil kami dibaca tu. Kerana abba irre berotera untuk jari orangnya kesat. Gadis kami iman Romo cukup sah. Bicara jelas barat Eratin kesihir jiran kesihir. Terus kami adli nama istiqam jaga maghrib. Jurun dimasukin madu berjadi ini umat cara gadis majalah barat Eratin jurun dendeng. Karena dengan ini bicara dia pasti ada. Karena kasih walim dendeng. Nampak ke walim. Namun kasihun cara harga sendiri. Nampak kepada ini beragam harga diri ini kasih. Afan kamu kami jangan mencuba rezeki sebagai biasa mungkin. Aku jangan berikan firmannya dan Yesus tujuan. Karena yang diakasi oleh media ramai dan sudah hadir berkerwan terakasi tidak menghubungkan muka. Tole galatoma ajaja warana bilisuma oromo zoni litaga wanti nakastani waluma galati. Ijoolleen amma gama keenyatti ergamaa jiran kuni kaleessas ijoollee fincila gabrummaa fincila didda gabrummaa keessa turaniidha ammas immoo ummata isaanii ajjeesanii warra rakkisaniidha miti isaan keessaa baay'inni nu birattiidha kan galanii kan jiranii wanti amma ummata keenya jeeqaa jiru kuni warra yuunifoormii isaanii uffate raayyaa ittisa biyyaatu yuunifoormii isaanii uffate kanaafis immoo akka ragaatti gaa wanti nu kaastanii warrumaa afaan oromoo illee hin beeknee fi sababa sablammoota biroo keessaa akka ta'aniidha yuunifoormii isaanii uffatanii kan socho'aa jiranii kan nu kaastanii. Gak kanu mau welcome wanti juru ololak kat eh dah kanjela serertani kasutani me gafi ini tumurani sini kasu warani kesani fi motumba nak kualiti arara mani fi garin garagara soce kaku daturan ikalai sini kasutani turu tu nanti fakati VOA ratti jeda niga arara kanerratti gama kesani ni okini moga motumba tin wanti arara jeda mu akademat akan juru Arara kanafi, akka urana bilisumma urumoti ijannun kesan maali da. Motumman maal maal gudu kaba yaada jen ulafa kesan ijirtan kanadura. Amma ijannun kesan maali da. Gama arara tino, kini mo gama nagenya busu tin motumma kana wajjinin. Wanti jedamu, yosri diate maal jettani debisto, kini mo maal jettu. Kankanandura jenne kaptile lafaka hamani tokkolle wanti jijjira mehinjiru. Kana hojiti hiku nangandanda amneti ammo. Akuma tu jette VOA saganta afan romor rati. Gafat ni akuma baby sesana. Wanti jijira me to koyun injira tu
araaraatiif boojuummoo uummanni keenya adda baafachuudha qaba. Mootummaan kun kan inni jedhu kana duras kanan dubbattee ture akka ijoollee tiksituu gadi baatee maatiitti dallante wayii koottaa galaa jedhanii fakkaattu sadarkaa sanatti qabsoo bilisummaa Oromoo xiqqeessuudha barbaadan. Kaleessosi kaa araarri jaarrolee hayyu duree adda bilisummaa Oromoo dabalatee qondaalotaa fi hooggantoota dhaabaa kanaa waliin dubbiin dubbatame inni araara kanaa sirrii miti jechaa turre bu'aan araara fakkeessanii bira darbuu fi tooftaan nama booji'uu sun fidee Oromiyaa keessatti rakkoon har'a qalatee argurraati namu hubachuu qaba. Beekta atisi uummanni Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo bara dheeraa ilmaan isaa itti dhiigaa turan lafee itti cabaa turan sabni kun itti dheegaa itti eelaa ture kana gudunfaatti gochuuf xumura itti gochuuf obbaafatee keessaa bahee biyya nagaa qabdu biyya bilisa taate biyya walqixxummaa namummaa biyya walqixxummaa amantii sabummaa afaanii aadaa hundumaayyuu keessatti kabajame namni walqixa waliin jiraatee nagaan bahee nagaan galu tolfachuu fi namni hundiyyuu hawwii qaba ture. Hawwiin sun garuu akka inni dhugaa hin taane dursinee argaa turre. Wanni immoo dursinee argaa turre raajii himuu miti mul'ata arguu miti waan lafa irratti ta'aa turedha quban qabaani. Araarri hin turre. Araaratu ture osoo hin taane galaa dacha'aa jedhame. Qabsoo uummata bal'aa hammana gahuu namni kumaatamni keessatti wareegame. Ilmaan ishee haati hiyyeessaa hedduun bahanii hin deebine qara ilaalaa hafte gatiin firii isaanii deebii hin arganne akkasumattiin hooyi hooyi koottaa fixannaa galaa jedhame jechuudha. Namni maatii ofii keessatti iyyuu maatii waliin wallale tokko akkaataatti rakkoo isaaf fixatu qaba yoo didee rakkatee maatiin isaatu isa dhibe. Kun immoo qabsoo saba miiliyoona 50 sanaa olii rakkoo impaayera Itoophiyaa keessatti sabaaf sablammoota hedduu waliin wal tuttuqu rakkoo garrummaa kolonii jala jiraachuuti ture maleessa rakkoo xixiqqoo akkuma amma gadi xiqqeessitee ilaaltee galaa jettu sanaa hin turre. Rakkoon sun ammoo irra dhibaatiin haa afaan amaaraan jedhan sana osoo fiiganii hidhanii osoo fiiganii hiikkataa sana jechuudha. Inni kun akkasitti balaa inni fide. Warri karaa nagaa galesi iddoo inni jiru wanti silaa qabsoo ilmaan Oromootiin injifannoo xixiqqoon tokkollee goolabamu yuu baatu hanga ta'e Oromiyaa keessatti argame akkamittiin amma akka kallattii adda addaa irratti bu'aan sun illee deebi'ameetiin badaa jiru. Alaabaan mallattoo diddaa gafurummaa alaabaan ilmaan Oromoo hedduun alaabaa diimaa magariisa diimaa. Wareegama hedduu ulfaataan itti bahamee namni maqaa alaabaa sanaan kolaafamee miilaa harkaa itti citaa ture shamarraan keenya itti gudeedamaa gadameessillee baafamaa namni rifeensi gogaan mataarraa haadamaa ture qabsoon akkasii yeroofillee ta'u hafuura baafatamee alaabaa sana qabachuun illee yakkamiti jedhamee. Wanti fafakkeessiin hojjetame tokko argitee turte har'a sun iyyuu deebi'ee yakka ta'eera. Soror keessummaan kaleessa dhiigaanii irraa haqnee maqaa xureessiin ilmaan Oromoo akka sabaatti yuunirratti moggaafamee ture dhiigaan haqame sun har'a deebi'ee bakka qabatee namni kanaan himatamaa jira. Kun hundumti iyyuummoo araara fakkeessii kijibaa yookaan ammoo sossobbaa irra dibanii darbuutiin kokkolfaa nama nyaachuu sanaanii araara gaggeeffametu kana fide. Kanaaf qabxiin kaleessa keenya. Ejjennoon nuti qabnu har'alleen jijjiiramu. Itoophiyaa keessatti gaaffiin keenyi impaayera Itoophiyaa waliin mootummoota impaayera Itoophiyaa bulcha waliin akka amma mootummaa Oromiyaa waliin jedhanii Oromoo yoo mootummaa ijaarrate Oromiyaa yoo mootummaa qabaatte mootummaan Oromiyaa gaaffii keenya deebisa. Mootummaan Oromiyaa jiraannaan immoo nuti iyyuu gaaffii maalii eenyuun gaafanna. Kanaaf gaaffiin keenyi mootummaa Oromiyaatu gaaffii akkasii deebisuu danda'a ijoollee keenya waliin marii gaggeessuu jirra jedhaniitiin kaabineenii. Kallattii adda addaan hannaan wal baatee namatti koostu sanaan gaaffiin argatu gaaffiin Oromoo mootummaan Oromootu mootummaan Oromiyaatu hin jiru jalqabaa waan ta'eefi gaaffii kolonii gaaffii sirrii bifa bittaa cunqursaa fi garrummaa jala jiraachuu sana jalaaf bahuuti gaaffiin Oromoo waan ta'eefi gaaffii kana deebisuu yoo danda'ame araarri kataa'amuu danda'amu.
hanga gaaffiin kun hin deebinetti immoo gaaffii kana karaa baluun deeffachuuf immoo qabsootti jiru. Kanaaf wanti kaleessaa wanni jijjiirame hin jiru. Tole galatoma ajajaa waraana bilisummaa oromoo zoonii lixaa jaalmarroo dirribaa gaa gaaffii koo isa xumuraatiin mee duratti illee xumura jedheen ture ammallee isuma xumuraati gaa kana booda wanti itti deemu natti fakkaatu wanti isin kaasuu barbaadu walumaa galatti guutuu oromiyaa keessatti bifa adda ta'een bifa duraan yookiin immoo hanga ammaatti baay'ee akkasitti ol baheen dubbate wanni hin jedhamneeni maatii qabsaa'otaa yookiin immoo maatii waraana bilisummaa oromoo yookiin immoo ijoolleen isaanii waraana bilisummaa oromoo keessa jiran dararaatiidha kan jiran hidhaatiidha kan jiran walumaa galatti akka fakkeenyaatti yoo isinii kaafne ajajaa waraana bilisummaa oromoo zoonii giddugaleessaa maatii sanyii neggasaadhaa hidhanii haadha obboleessaa fi maatii isaa guutumatti hidhaniitidha kan dararsaa jiran akkasuma naannoo isin keessa sochootanitti illee gabaasawwan shanii jaha dalagneetidha kan jirru wanti kun maaliif ta'e jettu mootummaan yookiin immoo uummanni oromoo kanarraa maal baratee maal gochuu qaba jettu isin. Egaa uummanni Oromoo kanarraa barachuu wanni inni qaba jedhu Oromoon akka Oromootti cabe malee nama tokkee yookaan nama lameetiin yookaan ammoo kadammaqee fincilee mootummaa kana jijjiiruu fi qabsoo gaggeesse qofaarratti xiyyaafatee akka hin taane hubachuudha qaba. Wanni har'a na bira jiru borummoo iddoo nagaa fakkaatee taa'u godhani dhaqqaba. Maal jennaani sagantaan kun ganda tokko yookaan laga tokko yookaan godina tokko yookaan maatii tokko cabsuu miti waan ta'eef Oromiyaa guutummaa ishee injifannoo illee bara Tigireen illee nu bulchaa turte tokko tokko Oromiyaan akka ciccittus daangaan ishee sharafamus akka biyyaatti kaartaa impaayera Itoophiyaa keessa ni turte afaan Oromoo illee hanga ta'ee hanga dubbatamuu fi mana barnootaatti ittiin baratamutu ture qulqullummaa filaa akka Oromoon humnaa fi aadaa fi dandeettii qabu sanaan adeemuuf baatu aadaan Oromoo siyaasaaf illee haa tolfamu malee hanga ta'ee lafarratti kan mul'ataa turetu ture. Fakkeessiifis haa ta'u iyyuu malee kan adda bilisummaa Oromoo iyyuu qooda keessaa qabu mirgi sabaaf sablammoota keeyyanni 39 illee mirgi hiree murteeffannaa hanga fottoqiinsaatti jedhullee ture. Amma kanatu itti bu'amaa jira. Amma isa kanatu guutummaa guutuutti haqamee gara guutummaanii gara tokkummaa isaa durii sanaa aadaa tokko afaan tokko biyya tokko jedhamuutti adeemamuuttidha jira. Biyyi kun aadaa tokko miti ka qabdu afaan tokko miti ka qabdu saba tokko miti kan isheen qabdu saboota hedduu afaan hedduu dubbatan aadaa garaa garaa walirraa fagoo fi walitti dhiyoo ta'ee adda addaa qabantu biyya kana keessatti humnaan cafakamee jira. Sana seenaa sitti himuu nan barbaachisu akkaataa impaayerri Itoophiyaa ijaaramte isa kana bakka kaleessaa sanatti deebisuu fi waan waggoota dhibbaa fi sanaa ol dura tilmaamamee fashanitu har'a deebi'ee akka bofa mataa dhahamee biyyee keessatti gangalatee hafee deebi'ee biyyee arraabaa ka'aa jiruutu ta'aa jira. Kanaaf ilmaan Oromoo maatii qabsaa'otaati yookaan maatii qabsaa'aa miti wanni jedhu Oromiyaa keessatti akkaataa kanaan qoqqoodamee nurratti deemaa jiru kuni wanni amma nu bira jiruu fi yookaan maatii qabsaa'otaa tokko lamaarra jiru boru guutuu Oromiyaatti adeemaa jira. Sagantaan sun immoo osoo iccitiitiin hin ta'in guyyaa waaree aduu ba'aa jirtudha raawwiitti jira waan ta'eef ilmaan Oromoo bakka jiranii ganda abaluu fi maatii abaluu fi godina abaluu osoo hin jedhiin Oromiyaa Oromummaa qofa kanaanis canne waan ta'eef kanaan wal faana dhaabbanneetu qabsoo kanatti iccitii gochuu qabna. Kanuma wanni Oromoon beekuu qabu. Kanaa mootummaan abbaa irree kun immoo waan danda'e hundumaa keessumaa ka xumuraa taba isa irraa dhumaa dandeettii irraa dhumaa qabu ajjeesanii to'achuu maaliif dhaloonni amma jiru kun dhaloota gabrummaa baachuu danda'u gatiitti akkasii qabu miti dhaloota gowwoomfamuu danda'us miti. Kanaaf iyyuu dhaloonni gowwoomfamuu hin dandeenyee fi ba'aa gabrummaa gatiittiitti baadhachuu hin dandeenye kan inni cabuu qabu afaan qawweetiin jedhaniiti itti amanu. Afaan qawweetiin cabsuu keessaa immoo tokko ajjechaa amma jechaa jirruu fi maatii qabsaa'otaan dabalate Oromootallee maatii qabsaa'otaan taate. Oromiyaa keessatti garuu namni maatii qabsaa'aa hin taane jira jechuun nuti rakkisa amma. Golee Oromiyaa hunda keessatti qabsoon bilisummaa Oromoo mana nama hundumaatti balbala rurrukuteera. Duuti mana nama hundumaa seeneera. Fira qabda naannoo jirtu keessatti hiriyyaa qabda nama beektutu jira nama jaallattutu jira. Ganama bahee galgala osoo hin deebi'in achiin hafeera. Fincila guddaatu adeemaa ture.
Kireen qabsoo bilisummaa mana nama hundumaa seenteettu waan ta'eef Oromiyaa keessa namni hundiyyuu maatii qabsaati. Kanaaf har'a ka'aa qawwee baatee mootummaa kana mormaa jiru qofaa miti maatii qabsaa ka jedhamee mana maatii qabu. Nama hedduu ka'aa ilmaan isaanii irraa wareegamanii maatii qabsaa'otaa hedduutu jira. Oromiyaa keessa rakkoon kun bakka hin geenye hin jiru waan ta'eef rakkoo kana walirratti ilaaluun wal jalaanii cabiinsa walloorraa ka'ee suuta suutaanii booranaan achiin asiin immoo wallagga gahee adeemaa ture tooftaa sana deebi'ee nutti dhufe waggaa dhibboota booddee waan ta'eefi kana dura kan nuti dhaabbachuu qabnu. Kana dura dhaabbachuuf ammoo dabareetiin nu cabsaa inni adeeman dabareen loluu osoo hin taane tokkummaan lolu. Tokkummaan loluun immoo bu'aasaa argineetii jirra. Ilmaan Oromoo tokkummaan dhaabbatanii meeshaa kaasanii miti tulluutti ba'anii fincaan isaanii galaana ta'eetu diina lafarraatii dugugee lolaan isaa fuudhee deema jedhanii abbootiin keenya durdubbachaa turanii dhuguma akkam dhugaa akka ta'e hanga dhugaa akka ta'e arginee dabarre waan ta'eef sana bakkatti deebisu. Humna waggaa 20 hedduu ijaarame yuunitii fi Oromoon mootummaa mataasaa ijaarrachuu dadhabuu fi namoonni bolola akkasumas immoo fedhii dhuunfaa achi keessatti bu'aa dhiigaan argamturraatii siyaasa tolfatantu nu harkaa baase. Isa sana daandiitti deeffatee Oromoon ofiin isaatii mootummaa ofii hooggansa mataa ofii tolfachuuf yeroon isaa amma waan ta'eef namni hunduyyuu immoo waan gaabbirraa barate illee jiranatti fakkaata. Maaliif naannoo masochoo nurraa kaanee bakkoota hedduu jiran keessatti kan kanaan dura turee fi har'a itti jirrurraa waan arginu qabna waan ta'eef gaabbanii gaabbii ofiimmoo taa'anii quba ofii nyaachuu osoo hin taane waan gaabbanirraa baratanii waan har'aa harkaa qabanii hojjechuutu irra furmaata waan ta'eef Oromoon qophii sanaaf gochaa jira. Qophiin sunis lafarra jira. Qophiin sun immoo hojiitti hiikame waan amma jechaa jirru kana rakkoo akkasii qaanii gabrummaa addunyaa kanarratti hiriyyaa hin qabne Oromoon keessa jiru keessaa wal baasuutu furmaata. Kanatu ta'uu qaba. Tole galatoomaa ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii Lixaa Jaalmarroo Dirribaa gaa ani gaafii koo har'aaf qopheeffadhe bal'aa ta'anis kan har'aaf qabuu qaban jedhe asumarratti hin goolaba. Tarii gaafiin ani hin kaasne yoo jiraate yookiin immoo ergaa maayii irratti dabarfachuu qaba jettanii yaaddan yoo jiraatan dabarfachuu dandeessu? Ayyee fayyaa ta'e gaatis anis waan adda ta'e hin qabu dhaamsatu jallee xumureera. Ammoo waraanni bilisummaa Oromoo humna qabu dandeettii qabu sammuu qabuun waan hundumaanii qabsootti jira. Qabsoo kana bira immoo uummata bal'aa Oromootu jira. Waraanni bilisummaa Oromoo waadaa itti seenee irbuu sabaa kana galmaan ga'uu fi wareegama lubbuu iddoo gaafatametti sana kafalaa maaliif bilisummaan sabaa yoo karaa nagaan dhufuu baatee karaa qawweeti jedhamee amanamee ergatti seename karaan qawwee ammoo tola hin qabu wareegama nama gaafata. Wareegama sana immoo kafaluutti jirra. Uummanni Oromoo bal'aan nu bira jiru immoo qophii amma adeemaa jiru waan lafa jalallee taatu adeemaa jiru wanti biyya keessatti deemaa jiru nama hunda bira gaheetiniin waan kana ofirraa kaasuu irratti yoo waamichi gama qabiiluu dhiyaate Oromoo waan qabuun gabbahee isuman sila jedhe qaanii gabrummaa waggoota 100 sanaa oliin keessa turre keessaa wal baasuun Oromiyaan biyya nagaa waaraa qabdu mootummaa mataa ofii ijaarratte sabaaf sablammoota biraa waliin illee yoo barbaadde waliin biyya tokko ijaarrachuu yoo barbaadde immoo sanaan olitti immoo ollaa gaarii taatee jiraachuu fi murteeffachuu qabdi. Sana immoo gochuu ni dandeenya. Waan dandeenyu immoo teenyee nama hin kadhannu dhaamsi kiyya kana. Gochuu ni dandeenya. Waan gochuu dandeenyutti nama hin kadhanna. Oromoon kana baree booru waatu jira. Wanni jiru sun immoo galma ni ga'a. Waan galma ga'uuf adeemu kanaaf immoo nama hin kadhannu. Qopheessi ilmaan Oromiyaa dura kee waajira. Akkasittiin immoo caalaa dagafaatu jedhe galma ni ga'a. Dura kee waajira Oromootiin. Fayyaa ta'eetis sagalee cunqursamaa taatee qabsoo silaa gumaacha gochuu qabdu dandeettii qabdu sirraa eegamuun immoo akkaataa kanaanii uummata bal'aa ukkaanfamee miidiyaa tokkitti qofaatiin ololli irratti banamee bara hedduu burjaajaa jiru kanaaf sagalee taate atis galata qabdaa. Fayyaa ta'e. Tole galatoomaa ajajaa waraana bilisummaa Oromoodha. Egaa anis galatoomaa isiniin jedha maqaa daawwattoota kootiitiin yeroo gaarii qabaadha.
ayyee fayyaata yeroo gaarii qabaatutti. Tolega kabajamtoota Dr. Tokush Media Network mariin ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii dhihaa Jaalmarroo dirribaa wajjin goone kana fakkaata. Yeroo biroo keessummaa birootiin hanga walitti deebinutti nagaatti turaa kan isiniin jedhu an qopheessaan qophii kanaa Haftaamuu Tasfaayiti yeroo gaarii qabaata.